Duuba amma akkam ta'uu si hooyyere. Amma Maal ture si hooyyee? Amma gaa jecha kiyya afaan ilaaluu baattanii ilmaan gartee raamata gootanii dagala fitaniis ilmaan san barbaadanii Ilmaan? Ilmaan kam? Ilmaan kiyya san. Wanti illaan seentee kentee agibeessitee darbuu malee lamuu hin toltu deebitee waan toltu deebitee. Barbaadanii. Galbeessa guyyaa sana yaadattee? Guyyaa dinsi isa yaadattee? Guyyaa harka akkasii furmaatee qabdi. Kan isiin tun iyyuu jirtu san. Narra qaba qaba yoomii marga. Guyyaa isiin iyyuu jirtu san. Sana qofa. Akkasitti isiin irratti Amma dura hanga dura kana takka isin mucayyoo kana takka waliin bira fide. Dhufin. Takka waliin bira fide. Akkas bira Mee ilmoo daa'ima. Eenyu mucayyoo kana? Miyyoo sirraa qabnaati. Miyyoo sirraa qabnaa himi. Kafalan irraa. Haasoo haasee. Shanarraa wal akkasi taate. Dhabu baba himuuf deema. Himuuf deema dhaabbadhu. Taa'e. Har'aa kafalattu kaa. Taa'e baba ati dhiisi. Aa goota. Dhageessee? Dhageessee? Haadha godhee. Isuma baala galeetti. Harkaan gattaa asirraa. Tuwaisi kun jira. Eh miyyoo. Tuwaisi kun jira. Dhiisi baba. Dhiisa tana too haa godhe isee hin tuqinii dhiisa jecha kana. Kottu maatii. Anaatiitu akkana godhe isee dhiisa jecha kana kanaati. Dhiisa. Kafaladhu malee jetti miti. Aa anaa godhe dhiisa. Egaa ati. Aboo biyya sana qaba kan rabbii seera jala yaa boy. Boo. Boo. Eh. Ati har'allee bakka silaa gartee aboo balleeyse anaa kan waa hunda kanaa godhe waan na gootu si beekaa si harka kufe na jeftu si na gadhiiftu si siin naa beekaa waa hundaa'u jettee silaa gartee gurbaa kana gartee miilarra kuftee waan jechuu qabdu beektu ammallee waa dhaadattaa wati. Dhaada nutti hin jiru bar. Dhaada nutti hin jiru bar. Maali jirta duba akka ati jirtu kun maali? Ani Eh, yoo ummaa tiyya abbaa kiyya mootummaniyu ayyee way waan beeku fudha. Waan hin duratti hin beekne takka arra guyyaa keessan fudhadhe. Akkanumatti akkuma qomodoottee dhaadattu kanatti duba ati silaa eessa ga'uu feete? Adda waraanaa yoon deemes. Ayyee Eh? Irma duuba. Awwa waan beeku. Haayatu Matuma galee. haayatu Kaayoti jettan. Achuma duutaa jechuudha. Kun kororo kiyyee. Akkam jechuu isaati gaa gurbaan kun. Kanaafuu. Kanaafuu najjeessanis najjeessa duuti sun qabriin bal'amu qatamtu boyi. Ayyee. Ni gartanii mi? Takkuma. Qabriin takkuma qatamtu. Qabriin kana maqaa ilmoo xiyyaa ta'e. Isin dhiira akka tiyyaatii bar. An taa'ee isin dura isin mankadhu matuma galeewu. Duuba amma akkam ta'uu si hooyyere. Amma Maal moo? ture si hooyyee? Amma gaa? Jecha kiyya afaan ilaaluu baattanii ilmaan gartee raamata gootanii dagala fitaniis ilmaan san barbaadanii Ilmaan? Ilmaan kam? Ilmaan kiyya san. Ilmaan kam ta'a? Ilmaan bakka itti ganne ganne Kumaaman nayitanii waa namaaf kennitanii hin beeku bakka jiran hin agarre jechuudha eega ilmaan kiyya adda baane takkaan garreen baatii meeqa. Bakka ilmaan kiyya itti Ilmaan kee duraan mana dhiiftee qabsoo furmaatee Ilmaan asii galee. Ilmaan san keessumaa san. Egaa ilmaan adda qaba. Ati moo? Asha ta'a asha Ilmaan itti ta'a. ganne jedhanii jaabara malee. Ilmaan san keessumaa silaati. Maal irraa qabdi? Ilmaan moo? Ilmaan ilmaan adda qaba. Abbaan nama. Abbaan suma? Moo eega nayitan kan abbaatti. Ba'aa rabbi sirraa haa kaawwati. Abbaa ja'a sanuu. Yeroo gurbaan kun kanuma akkam godhanii abbaleessu. Egaa Ayyee. Dirree waraanaa dheektus ba'aa sirraa haa kaa'u abbaadha maal jettaa miti. Ati silaa ijoollee saniif abbuma taata. Abbuma. Abbaan. Ati moo Abbaa silaa ta'e gurbaan kun gaafa akkasii ijoolleen Abbaa. Abbaa abbaa lubbuu ta'e dabarsitee hin qabne duwwaati ilmaan gati. Ilmaan kiyya moo? Ilmaan kiyya maal lubbuu dubartaaf lubbuun tiyyaarsi yoo tiyyaa takka. Akkamitti Ati obboleeyyan namni qabdaa. Ani moo? Maal mataa isiin ga'e bari. Obboleeyyan kiyya maal kiyya Yaa amma amma dhagee akka nama taphatutti. Taphatoota fi hordoftoota nus bira teessanii isin kadhattan isin arrabsu jiraan jechaa turtan duratti naas. Dhuga akkam jechaa Anu arrabsu asirratti anu arrabsu. Toggaa gartee as dura dhufee tana beeka kaameeraa dura Amma qabu Aishumaan faana tumtu. tana laalina. Aisuma. Jayin Ayyee osoo. akkaan jeeti. Ayyee. Ati obboleeyyan akkam qabda namni hee qabda. Obboleeyyan moo? Obboleeyyan dhiira gartee ajaa'iba tanaa jira hoo. Namni meeqaa jira? Obboleeyyan moo? Eh. Maalumaa isaa bataan si ga'e hoo. Eh? Isaa bataan maaluma si ga'e. Ciniini ciniini. Qabi duratti. Boo duba. Nama ijoollee maa godhatu kun? Aisha Aisha. Dura taa'ee si gataa ciniini ciniini. Ciniin. Aara irraa bahe. Aara irraa bahe. Egaa Albaa kana. Aywa. Sirrii goote. boo obboleeyyan namni hee qabdaan jee. Obboleeyyan kee namni Aisha gataa yoo kanuma akka keetiiti. Eh? Eh? Eh, guddaa isaanii siin isanuu? Eh? Ka guddaa isaaniitu akkanaa maalayyaa xiqqaa isaanii ture. Kanumallee. Guutuu isaanii kana maaliif? Gaalli hiriira duraa harka janii isuma Eha guddaan keessa guddaan jara saniitu kana Haasaa kanan tumta. maalayyaa Hottu tumi. Ho. Amma xiqqaan sanfaa jiraate. Fidii kottu mee. Gargaabateen taa'ee qabin duraa miila qe'ee. Kaata telefoon keenya ciree allaattii isin dhagee gam. Muqane. Isin kana. Afaaniinus kaa waan hunda naasaan isaa ammallee akkanuma waan hunda haasayita. Yaa uummata nagaa lakkeessa kana kana dhugaa. Jenna kun. Baisi ija isaa kana. Hoo deebisee harka gatte. Jenna kun yaa. Tattaa'e. Yaa jenna kun. Tattaa'e si. Aboo jara keenya deemu nama yaa. Harreen duutee waraabessa sodaattu jaarsan. Uummatuma akka maal kana deemu nagaa uummata diiga namaa hin qabne. Ni mi'ooytiini? Diiga namaa hin qabne. Ni mi'ooytiini? Ati barsiisaa irra. Isin maal? Arra barsiisaati. Laali mee ifaa kana qacarratti as garagale. Iji teessi gartiini? Waan hangartummaa. Akkam sin gar? Itti godha kaa furmaata akka Dukkana keessa jirame. Qajeeli itti naa godhi gutak. Dukkana keessa beekutu jira. Dukkana keessa hin bee. Inni akkuma jira. Tola dibi. Jiyyoon bootara sii Aboo sii tolchi jirti sii tolchi jirti. Sataa kan talatti maali? Kottu mee kottu kottu kottu. Haa kabanattu haa irraa ijaan. Kottu reefu fuula narraa darbaa danda'u narraa darbaa. Ija Ay, inni jamtu inni ija ijoollee. qabadhu ijaan ilaalin Irraa kafalattu. Maa yaa hin bari. ilaalin ijaan. Lakkuu kana kana godhadha. Gara sirraa muruu. Isa akka isin taane gurra baatame gurra ijaan amma hin galattuuni. Hai ati bal lubbuu namaa baaftee haa gurra. Gurri kuni bitaadha gosa karaa mirgaatu irraa bitaan cinaa karaa bitaa tokko. Barni nagiyaan akka dhaabbattee harki amma kana gootu kun abadan hin jiraatu bara. Yaa obbo dhageessan imma. Ani laafadhee hin jiraate. Waa akkatu hin jiru beekta. Ayyuu. Fira nu qabuu hin dandeessu. Amma fira na geessaa hoo. Haram Na geessaa amma isinummaan gara laafadhaati. haram. Mee bakka si gaggeessu ni hime. Akkaataa Amma na galakisaa isin jiru. Eessa si geessin? Mee uummanni kakaatiin hadhoon akka teete sana si jirti. Danda'u kan yaamu. Ati hidhamnaan amma musiibaan nurraa hidhamee hojii macal jaanii hanga duraan akkasitti harka ol qabatanii. Ankuban qabu amma. Ankuban qabu amma amma Akkam amma si barbaadanii isaanoo. Qilleensuma tokko harkuutu hin jiru. Nama qilleensarra jiru waa harka. Maal harku jira mee? Isin duraan qilleensarra wal agartanii. Egaa. Seellaa duraanuu qilleensa baratti wal harku jirta malee. Lafarra hin jiran leelloon. Lafarraa miti. Jaarmeelmaan isaanii kunuu jaarmee qilleensarraati. Nuti mana qilleensarra duraan nama jira. Gabbuufnee jira oddoo. Lafatti Achi booda lafaanis karaa qilleensaatii wal qunnamna. Garuu amma biyya amma waa hundarraa maxluuba ta'eetiin jira. Kottu siin jee kottu Inni waa'ee isaanii siimuu danda'a. Deemna deemna. Deemna jira. Waa'ee isaanii akkamitti isin danda'ama? Mishigii noo bakka tana mishigii meeqa qabda? Tomi ayyeetu. Moo? Mishigii dilee itti Amma shigiin man beeku waati yamma isaan gara jireenya Oromoo duuba jireenya amma jiruun beeku. Kanaan Bakka isaan jiran. hin beeku amma. Darbiisa guyyaa sana yaadattee? Guyyaa dirsi isa yaadattee? Guyyaa harka akkasii furmaatee qabda. Kan isiin tun iyyuu jirtu san. Narra qaba qaba yoomii maal Guyyaa isiin iyyuu jirtu san. Sana qofa. Akkasitti isiin irratti Amma dura hanga dura kana takka isin mucayyoo kana takka waliin bira fide. Hin. Takka waliin bira fide. Akkas bira Mee ilmoo daa'ima. Irraa kafaladhu. Ilmoo daa'ima kana mee laala. Lalaalintu bifirraa. Gochi ati isii goote. Arraa akkam akkam mul'ata. Saamota Haati tumtu. Biyyoon irraa Nuti rabbii sodaannaa barka keetiiti miti. Mataan nama baqee. As baqee? As baqeessite? Mataan nama baqee. Ashaa mataas baqeessa. Waan biraa fidachuu Maashaallah. deemti isiinis. As baqeessite? Ashaa arra baqeessa. Irraa kafalachuu jirti. Haa kafalattu. Yaa Amma dubbii tapha taphaa dhiisiiti. Ayyee. Dubbiin sitti haasa'u jiru. Nama keessan kan hin ja'u jiru. Fira kee kan hin ja'u jiru. Takka lama jii maqaa dhayi. Ta duriin gargari. Kottu Aishaa kottu irraa kafalala. Ta duriin gargari. Maqaa dhawadhu. Carraa sii kan namee fayyadamuu dandeessu. Ani moo carraa naa kana namatti fayyadamaatiin ture. Ayyee. Amma immoo waan dubbadhu waan galteen iyyuu ombee waan danda'u. Abaatti fidattee haala. Adda wallaalee jira maali. Kanaafuu miyyuu isaa qofaan irraa qabaa jiran miyyuu. Eenyu mucayyoo kan? Miyyoo sirraa qabnaati. Miyyuu qofaan irraa qabaa. Miyyoo sirraa qabnaa himi. Kafaladhu irraa. Haasawaa se. Shaaraa wal akkasii taate. Dhabu baabaa himuuf deema. Himuuf deema dhaabbadhu. Miyyuu qofaan irraa qabaa. Har'aa kafalattu kaa. Taa'e baabaa ati dhiisi. Haa goota. Dhageessee? Dhageessee? Haadha godhee. Isuma baala galeetti. Aboo irraa qabaa kamiyyuu mataa naa Harkaan gaddaa asirraa. Dubartii kun jira. Miyyoo. Dubartii kun jira. Naaf naa haa godhaa dhiisi. Naaf haa godhaa dhiisi. Mucayyoo kun mataa irraa kutuuf sidhooyitee fidatee. Deem achi gad dhagaati. Deem taa'i. Sidhooyitee irraa deemnee haasa'e. Jawaadummaa Ni maali irraa kaa gartee. Maali nama himman? Waan hin Soddaa kanarraa kan. waan hin tumu. Lakki. Sanii fi minarraa darbame jiyyaa. Anaa fi si. Yoo mee harkaan. Anaa fi sirraayi malee. Kana awwaluudhaa deema. Ilmoo tana. Ee dhugaa keessan. Ija seenti ija ijatti gadhiisa kun. Ee ija duraa haa baatu ilmoon naa. Kottu kalaas kalaas ni gaa kottu magarraa kalatte. Intala isaan kan nanu deema. Takkaa eegan qabamte. Silaa ati gaafa san eessumaan taa jettee raammata gootee gara si agarti ilmoon tuni har'a harka baafee si gooti. Eessumni gartee akka harma haadha hin qabne ijaan ni beeytaami. Ilmaan beeksisanii. Sana Jazaa kee guyyaa sanatti darbite micoolleen ijaa. akkam takka miti yoo na azzabaa turte ati isii duratti. Miyyuu hin Osoo beeksisu. isii agartu. Maal hin beekne maleekaatti hima. Arroo. Kottu baba kottu baba. Daa'ima maleekaatti hima. Kottu. Maleekaatti hima. Almaan faayidaa beeksisaa nama jiru namni abbayyee wayii abdata. Ati faayidaa barbaaddaa? Faayidaan qabu Kaan irraa kutanis micoon ammallee haadha hin baane. Haara Dhiisi baaba. Dhiisa tana to'aa godhe isee hin tuqinii dhiisa jecha kana. Kottu maatii. Anaatiitu akkana godhe isee dhiisa jecha kana kanaati. Hin dhiisa. Baladhu malee jetti micoon. Anaa godhe dhiisa. Miyyuu kanatti hin dhiisinaati. Hanga diinii irraa buutti micoon Waan fayyaa. warra samiidhaa dubbatu warra lafaa dubbataa jiran Haa ilmoota nama namaa gorsee jettaa meela. Ifootu biyya inni sirrii wali barree. Maatii. Walitti ergine. Yoo harka kaa'u jirra. Biyyi hammeenya siidhaa. Gataa kaasha. Uuma garaa keessan keessa jiraati yaa'u. Garuma kee keessa si harku jirti haa. Keessa keessa tumsiisu jira goori. Garuma keessa harku jirti haa. Garuma harku jirti. Amma wallallee bar miti yoo asirratti. Kaitum. Tuu malee ekki. Eeg. Harkaan tumi. Harkaan dhayi. Fidi kana dhayi akkanatti dhayi. Harka kanaan dhayi. Feetu harkaan feetu. Yaa'u jira kan dhageessani. Baa godhe aa godhe haa mataa kana qabi. Irraa ol jeeqa gurbaa kanarraa. Mataa kana qabi akkana godhe akkana godhe. Hiika jedhan. Hoo hoo. Rakkina keessa kanaa micoon dhoyitee haaraa haa baate. Anniif. Oh, ma. Dhayi dhayi. Kottu aa godhe. Garaa gubachu jira bara. Dhayi dhayi. Garaa gubachu jira. Garaa gubachu jira. Ahaa. Ah. Himi akka. Haqa himi. Istaahel. Istaahel. Gina irraa Himi akka. Miyyuu Kalaas amma aa jedhe.